Achun xiqqishonatti ulfaata. Karaa nagaa deemii jeetin anis viidiyoo kana ergee fi jechuu. Isiin kana guyyaa barartuu boo'icha anaafis wali boonya kana screenshot messenger kana keessa screenshot gooteeti TikTok irra post gootee jechuu. San booda screenshot san fidanii achi gubbaa godhanii shugutiin daabboon isii baatee jaanii iyyan jechuu. Innaa kanaafin nama sammuun isaa fageessee iyyaanne hin jaaladhu kan hin jiru kanaaf guys. Ammaan badiin qabame as biratti mee maayyi guys mee kana gizee godhan maaliif dubbattaa manaan jettani mee amma rabbi jaa kana amma isaan guyyaa ibsaan na bira jira viidiyoo kana gizee kan waraabee ergu jechuu mana hirribaa keessa jechuu gizeen isiidhaaf ergu jechuu sini galee amma kana fuudhanii isiitu post godhe isii sagalee post ngone screenshot gooteetiti post goote akkatti screenshot gootee post goote warri immoo sammuun isaanii miskiina ta'e nama diiguu fi nama diiguu nama walalchiisuu barbaadu immoo fuudhaniititi daqiiqa guyyaa lama booda nu eegaa post godhu deemnaa jaanii viidiyoo wanni screenshot kana TikTok isii irraa fuudhaniiti miidiyaan guutuun mana banatti irraa haasawaa jirti jechuu. Innaa eshi ammas biratti ummanni kun amma ummata hundaa miti laala. Ummata kana keessa baalageenis ni jira, kana gaatis ni jira, kasammuun isaa immoo qullaa ni jira, kasammuun isaa yaadus ni jira miti. Namni sammuun qullaa yoo qullaa jennee maaliif haaraadha bargaaffin? Dila kanarra dalaganii cadhii Oromoo. Waamee kanarra dalagu jira nama ummanni kun rabbi sodaadhaati. Mee ammas biratti ani badiin kiyya mee maalimi? Mana kiyya seenee qarqaarsiisutti na arrabsan. Mana kiyya seenee rakkoon kee maalii mee uummatatti madhuu gizee jee seensutti na arrabsan. Fuudhanii waan obbolee saayibati yaa ijoollee ergine waan biraa godhanii post godhanii na arrabsu jiran. Yoon dhufee dubbadhee ni iyyan haayee maaltu malame? Ambar akka nama birattuu isin arrabsine baran dhugaan isinitti hime bara kun arrabaa miti waan naan ta'e himadhee kun arrabaa miti obboleessa kiyya obboleetii kiyya arrabaa miti dhiifama gaafadhu jettee immoo Allaahumma salli alaa Muhammad morma kiyyaa darbama malee nama sammuun duwwaa dhiifama gaafadhu አልጠይቅም ጭንቅላቱ ባዶ የሆነ ሰው አልጠይቅም kabajaan jeena kabajaaf jennee waa hedduu dhiisne obboleessa koo kabajaate nasin barsiistan anilleen isin barsiisu jechuudha because wani anaasa hundinuu karaa biratti hikkata waan ta'eef jechuudha. Miskiina jechuun maallaqa qofa isinitti fakkaata isin waan sammuun kee duwwaa ta'eef akkasitti yaadde jechuudha. Miskiina jettee ifiifuu miskiina ifiifuu akkasii እኔ ብር ስለ ብር አላወራውም እኔ ስለ ጭንቅላት ደህንነት ነው ያወራሁት ሃይ ዋኑመን ኢሳን ሶዳዱ ሳኒ ወር ሚዲያ ነው والله አንገ ሚዲያን ጉቶን ኦሶ ማኪ ራሷ ወልተኒ ቡልተን ኢንሻአላህ ደስ ነጃታይን ኢስኒ ቡና ዱጋ ጊዜ ሲናረብስተን والله ስክሮል ጎዳቲን ቡና ዱጋ ይስላል ቱሬ ረይ ፉጀቹ ባይዘዌ ዶናቲ ከኛቻ ይቹ ነው ላላከኛቻ ይቹ ታይስ እንደገቡ ቱሬ ጊዜ ሲን mana banatan iyyitan jechuudha. Takka godhee hulaa kiyya cufadhe deeme. Takka isin godhee hulaa kiyya cufadhe deeme hin iyyitan. Ka ጭንቅላት daa'ee እንጂ አይጠበቅም ሲጀመርም akkanuma bakka yoo sammuun hiyyeessa taate afaan kee gaariin dubbatu ilaalchi kee gaarii miti akkitti yaaddus gaarii miti kuffisuu malee kuftee kaa'uu hin beektu kana bakka علق gafi singode mashallah kasi nama tuutanii gaafa namni isin tuqe immoo
hin iyyitan jechuudha. Obboleessa kiyyaan hoolaan taane re'een taane kan abbaan fee dhufee miidhan irratti dhiqatu jechuushi. Wallahi እንዴት ደስ እንዳለኝ በጉመን isin tuqe rabbii ki akan itti gammade jechuudha. Takka maakiin isin tuqxeen beetu yeroo duraati isin tuqxeen ganaa na tuqaa isin kana caalan isin gubaa jechuudha. Na tuqaa kana booda isintu dhiira na tuqaa kana booda. Huma hin fiddu guyyaa lamarran dabartu ajandaan tanti ከሁለት ቀን አታልፍም እንኳን የኔ ንግግር አይደለም ነመ ዱዌፉ ጉያ ለመይታ ሊና ፊዲሜ ዋንሰን ገርሲሳ ፊዲ ሊና